nuu dheereysi. Yaa Rabbi nu keessatti umrii dheereysi. Akkanuma sheeka keenya Sheeh Ahmad Watarfaa, Sheeh Muusaa Su'aalaa, Sheeh Jamaal Araddanyaa, Sheeh Aliyyi, hunduma sheekottii kaniin maqaa dhawe fi kaniin maqaa hin dhawin illee umrii Rabbi nu keessatti haa dheereysu. Umrii Rabbi nu keessatti haa dheereysu. Yaa boo namni yogguu waa qabu waan beeku. Namni yogguu waa qabu waan beeku. Abii Ubeydata ibnul Jarraah timira abbaa takka takkaanin waraana isaatii hiruu ture. Timira santu dhume. Yaa boo timira takka takkaanii isinii hire, timirri takka beelamaa dhume isinirraa deebifte jennaan, gizee takka takkaan nuu hiru san waan timirri san nuu godhu jirtu waan beeyne, takkittuma sanuu dhabnaani waan takkittiin san nuu goote beeynee waliin jaane bar. Bar aalima kana yaa akhii waa hunda haa dhabanii numa keessaa haa argamani. Kursiin irra taa'u jira tan tiyya hin fakkaatin wallahi haqiiqaa yoo haasofne kursii sheessan kun bulchaati. Haqiiqa jiru walitti haasofne kursii sheessan kun bulchaati. Abbaa unaan ta'u akaakiyyeedha malee. Sadarkaa abbaatii fi sadarkaa akaakooti. Olomaan aduu silaa samii keessa jirtu ta lafa jirtu. Ji'a silaa samii keessa jiru ka silaa lafa jiru. Tiriikni nuti kana ibsannee deemnuus olomaa. Fayyaan aalimni sadarkaa aduun namaa jirtu biyyaa jiru. Sadarkaa fayyaan namaa jirtu biyyaa jiru. Mee ati fayyaa tana sirraa fuudhamee bakka fayyaa tana qabeenya ni feetaa? Aduun tun seentee guyyaa kun nutti dukkanaa'ee bakka guyyaa kana maallaqa yoo sii kannan ni feetaa? Feetaa? Nam tokko fayyaan irraa fuudhamtee bakka fayyaa bakka kaayaa fi ka fedhu hin jiru. Nam tokko aduun tun deemtee bakka aduu tana bakka kaayaa ka fedhu hin jiru. Olomaan akkaan. Kanaaf arra masjiidoonni bakka bakkaa arma walitti deebi'ee salaatuun sheeka keenya ka biyya keessa deemee masjiida kana achi achi dheqee fatuwaa biyya keessa keessattuu waa'ee mana murtii ta dubartoonni itti deemu bakkummaan sheeyni keenya hin dhaqin bar hanga Rabbi isaa laaffisee Oromiyaa keessa bakka heddu dheqe. Nikaan mana murtii waraqaan dhalaan fudhatte hin jiru. Nikaan irraa ni hiikame. Dhalaa meeqaa haareetti gartee kara jaarsa isii deebi'ee na hiiki jeen taa'a. Nama birootu heerumte. Nikaan nikaa gubbaan hin hidhamu. Ulamaan doktoora sammuuti. Doktoora qaamaati. Hoggaa wal hin ajjeesinaa ja'an. Eey nageya labsuun jira. Farshoon dhuginaa yogguu ja'an olomaan sammuudha doktoora namaa ta'anii eegu jiran. Eey namni iddaa osoo hin fixanne hin heeruminaa yogguu ja'an sabni akka walitti hin makamne addaa eegu jiran. Olomaa jechuun ahabbu libaadi ilallahi azza wa jalla man kaana bayna Allahi wa bayna ibaadi. Nama Rabbii fi hawaasni akka walitti hin buune godhu jiruu jedhan. Sheeyni keenya abbaan keenya irraa nu keessa addunyaa irraa galaniis maqaan isaanii ilmiin isaanii nu keessa argamti. Kanaaf silaayis yogguu ummanni dhufee idda takka yogguu ummanni dhufee yaada walii galaa dabarfadha. Abbaa keenya sheeka keenya waan osoo isaan jiranii dhaammachuu turaan, barnoota isaan dhaammachuu turaan, tokkummaa isaan dhaammachuu turaan, kitaabumaa dhiituu nuun ja'a malee waan kitaaba irra jiru sheeyni keenya nuu dhaamuu turaan. Waan isaanii nutti hin himne, ooyruu isaanii nutti hin himne. Sheekha hayyuu, sheeyni keenya hayyuu. Madarasaa Kombolchaa kana guyyaa jaalan kunoo sheeyni keenya Shee Hassan jira, koreelleen ni jirti. Bar muhaadara bakka kana godhanna ja'anii pirezidaantii yeroo san ka majlis olaalaa irra jiru dhaynaan maqaa dha'uullee hin fedhu, nama hundaa beeka. Maaliin godhaa hin maqaa dhawaa miti. Ka gaafa madarasaan kun irra jiru eenyu yoo jedhame okkoteen guyyaa ibsaan feetu. Ee haaya waraqaa isiniif kannina Sheek Muusaa taakka jaaniinii bar. Raayyaa lama jaaniinii bar. Ka dirree xayyaaraa taa'u kanallee. Isaallee sadii jedhanii deeman. Adirree xayyaaraa taa'u kanallee jedhanii. Jara sadeen kana yaamina, waraqaa isiniif kenninaa jedhaniin. Horee isa bira dhayxe. Mee waan kana horeen teenya tunis horee naamusaati. Namni ol mari'ateetuma deemu yaa'u. Sheeka keenya abbaa keenya irra geeffanne jedhanii sheekni keenya Sheekh Sanbaanka bar sheeka keenya bira dhaqan. Sheekni keenya haasawa waan dheereesse. Aboo isin jeeni bar. Warra diin diigee horofoon irra kaa'uu deemuu hiijee. Akkanumaa sheeka keenya akka sheekni keenya jedhan. Hojii hirtamanii. Kunoo koreen guyyaa sanii na dura taa'u jira. Isin warra diin diigee horofoon irra kaa'uu deemuu jee nurra haa'uu jee. Akkasin madarasaan amma isin gartan kun qarshii takkaa lamaa hawaasaatiin karaarra dhaabbattee ijoollee hin jaaru. Madarasaan akkanaa bakka takkatti hin jaaramne kombolcha keessan malee tokkummaa dhoonne kun. Dhakaa tokko kakaa'amee jira dhakaa fitinaa. Dhakaa tokko maqaa dhahuu sin fedhu. Namni takka bakka hadiraa takka dhufee nuuhaa ijaanii dhiiban dhakaa sila isa irra kajeeluu deemanii beekan kombolchaan. Dhakaa kaayyachuun wallaale. Dhakaa jala maallaqa kajeelu jiran. Guyyaa namni san dhakaa kaayerra aawwadaa rabshuma eegale waliin. Rabshuma taate koreen hundinuu kun kanaan lola kun kanaan lola dhakaa kana irraa hafuuruu jaan kanaaf budaadha. Dhakaa fuunanii irraa darban. Magaalaan kombolchaa dhageetan. Ni sobimoo kan. Tokkummaan akkaan. Isinii galaa dubbiin kee. Kanaaf aanaa kombolchaa jechuun aanaa muftiin kee sheekni keenya keessa dhalatan. Bakki isaan itti dhalatan aanaa kombolchaa tuulaa achi. Wanni godhamuu qabuus kombolchi mata duree ta'uu qaba. Waan dalagamuu deemu tana keessatti mata duree ta'uu gartee qaba. Maaliif maqaan sheeka keenyaa maqaa dhokatuu misilaayis. Ilmi hawaasa gabbaas faraa'ida dhalaadhaa takkaan kan namni naannoo sheeka keenyaatitti faraa'inni hiramu jira dhalaadha. Eega rabbiitii sababaa isaaniiti. Ilmi faraa'idaa ta dhokatu akhiru zamaanitti ilmi faraa'idaa ni dhokatti jedhan. Ilmi dura fuudhamtu ilmi faraa'idaa faa jedhan. Ilmi sana akka isiin jiraattu godhu. Ilmi manaazilaatiis akkasuma. Ilmi miiqaataa. Ilmi gartee ahkaama quraanaalleen akkasuma. Nama quraana qara'u kana keessa ka akkaataa barbaachisu qara'amu beekee erguma tokko. Kaan tuqatee tumarraa bu'e. Tuqee tumarraa bu'e. Kanaaf ilmi dhalate tokko bakkuma gayaa hawaasa kiyya. Ilmi dhalate tokko yoo umrii rabbi dheereessee numa guddata. Foundation sheeka keenya maqaa sheeka keenya Sheekh Adam Tuulaatiin jaa. Ilmaan keessan dhalamu booda hundaatiitu achi keessa bara. Hammaa kunillee numa dhaqqaba biizinillah. Hammaa kunillee numa dhaqqaba. Jaamiyaa Madiinaa, Jaamiyaa Ummal Quraa Makkaa ta akkasiisanii naannoo teenya tana ijaarran. Ta wanni barbaadamu hundinuu keessa argamu. Akka isinirra waliin fakkaate, akka isinirra walitti hin laaqamne, bakka eega kutaa 12 itti dabran tana afaan keessan kanatti walitti hidhatamu maal jettanii eega kutaa 12 itti dabran tana arabiidhatti jaami'aa jedhanii. Kollejjiin tun xiqqoodhaan sinu. Kollejjiin tana. Yuunivarsiitii jechuun jaami'aa jechuudha. Tajaaramuu deemtu waan kutaa 12 osoo hin ta'in tachii olii. Hoggaan akkana jiru ta'achii gadiitiis keessuma jiru. Laal na dhageessanii gandaan. Warri aanaa kombolchaa na dhageessa. Dhala takka tasi dura namni jallaan. Akka jaarsa talisoomaa sanii sirraa eegi leenjiin badde. Ta dubrummaa ati fuutee leenjii tanteerra keeyse akkasuma waliin yaata. Farda namni si dura leenjise ka leenjii balleeyse hin qajeelu, akkasumatti itti fayyadamta. Ilmaan keenya osoo olmee daa'immanii nuti barsiifne, kutaa takkarraa hanga afur nu bira osoo jiraatanii, afurirraa saddeet osoo nu bira jiraatanii, saddeetirraa hanga 12 nu bira jiraatanii, 12 booda goobaahuu baasanii osoo nu harka jiraatanii, ilma haadha maalee jaanii afaan baala keessan ijoolleen hin haasoftu. Jallaabiyaa firraan baaftu. Amma kutaa tokkorraa hanga saddeetii qaba haa jennu kombolichi. Saddeet booda bakka idilee saddeetii haa jennu. Waan kutaa takkarraa hanga saddeetii madarasaan kombolichaa maal nafaan maqaan madarasaa keenyaa maali? Umar bin Khattaab. Madarasaan Umar bin Khattaab waan kutaa saddeetitti gannaqe hogguu achi dhayite amatuma tokkotti miila qabanii keessaa gatuun dhufan. Intal biyyoo mana eeggattaa si jallaabiyaan deemtuu kunoo qullaa deemaa bara. Muduma leengadda raayyumaa fi gorsa olamaa caqasuutu kunoo faatee fi maashootti kaa'e gurratti ibsuuge mataan wajjin ulaa deema kanatti. Jallate moo jallan? Kanaaf ijoolleen hunkurtisii akka keenya haa taatu jechuu deemna achi keessatti. Wanni nuti yaaduu deemnu kan maqaa diitu maqaa sheeka keenyaa jiraachisuu ta'e malee waan kana sheeyni keenya irraa walabaa bu'aa keenya. Koree waan sanii aanaa hundarra gabbuuti. Anillee koree waan sanii irraa tokko hundeessaa waan sanii sheeka keenya Shee Ammoo fi hundeessaalee Shee Muusaadhaa fi akkasuma olomaa'iileen ni jira. Olomaa'iin hundeessaa jedhanii ka waan san hundee. Afaan nama dura keessaa baate afaan Shee Muusaa guyyaa sheeyni keenya akhiramanii janaazaan isaanii gartee jiran 200 Ustaaz Abdallah mee 200 kabaale 200 lama ol baasaa jee akkuma ol baasanitti rakkina guddina namaarraa namni wal fixuuf waan deemu nama sodaannee namni nu harka dhuma jennee halkan wal mari'annee fixannee jiru. Eessa owwaallaa zaameeqa janaazaarra salaannaa warri imala hanga dhufu hanga ga'inaa jennee horee sheeka keenya Shee Muusaa irratti, sheeka keenya Shee Sanfaa irratti ka wal mari'annee jirru guddinni namaa maallaqa san akkam guuramne nu godhee 200n san daqiiqaa 2 keessatti baasaa jedhanii yogguu baasan 1,600,000 200n akkasi daqiiqaa 2n san akkasii ol baafama. Kaanni kutatee kaan keessa deeffate. Kaanni kutatee kaan keessa deeffate. Ka milkaa'ellee keessanuma jiraan ba'a. Maal milkaa'aa minii darbame. Kanaaf achirratti jaarmee tokko jaarraa hin dhageenye guyyaa isa Shee Muusaa dubbatu. Kanaami kanaaf asaasni sii qolama. Akka biyyaa kanamaa akka sheeriyyii bal'aanaa akka sheeka keenya sheessan kombolchaa nu harka jirti malee kara tokko karaan isiin jirtu hin jiru. Dheengatta guyyaa walgahii immoo gabrittii yogguu namni isii waa gargaaru dhufte gullee dhoysitee jira. Achuma gubba tattaa'u jirraa nama cinaa batatan hin jennu jennee. Guyyaan dheengaddaa ammaas namni hundi dirqama maallaqa as kaayaa deemaa jechuudha. Akkuma aanaan keenya aanaan kombolchaa 3,000,000 fi akka ijoolleetti 200,000 dabalamu maal isin? Akkasuma namni hundinuu gartee galateemii sochii eegalanii jiranii jechuudha. Kanaaf ani isaanaa kombolchaan isaana kanan barra isinii anumaa hunda ni beeytani. Ani kun aanaa kombolchaati araddaasii mirgeeti ganda Usmaani yoo saamte jedhanii gandi ganda Usmaani. Bishaaniin nu duraa xiqqaachaa jire jedhanii bakka jirtanitti uduradhaa koottaayiyya bishaantu nu jalaa xiqqaataa jire guddina namaarraayi bakka jirtanitti tolfadhaa nu koottaa jedhan. Ani masjiiduma kana goggodhee tolfachuu ni danda'e masjiida Abu Khayse Abu Khayse kanaaf insha Allah anilleen keessanuma biyya tana keessa Oromaayin hedduudhaa jira. Silaa isaalimni tokko yogguu dhalate gosaaf hin dhalanne beeytanii al-aalimu lil aalami jedhanii aalimni aalamaafi jedhan alummu talidu lilummaa jedhan gudee yogguu deeysu aalamaafi nama deeysii jedhan sii gala waa sadii gosan qabaniiti aalimni gosan qabu hundaa isaa wal qixa bulchaan biyyaatis gosan qabu nama hunda simata. Hin agarree kan mootummaa kursii irra taa'an Shimallis dhufuus simateetuma geggeessa. Taaddeen dhufoo, Ahmad dhufoo, Abdallah ilmoo Umayyii dhufoo, munaafiqni dhufu, kaan dhufu, seera gaa'ilii kuma geggeessa. Gosa qabu jechuun akkana qaba. Asadee isaa jiraa biyyaa jaalayyuu biyyaa. Hayyuun biyyaa keessan gosti xiyya tana jee rakkina arguun dhiisuu jaa. Kanaaf arraa bobbaan keenya harma kan bobbaan maqaa sheeka keenyaa Shee Aadam Tuulaa san jiraachisuuf waan san jaarree bal maqaan namaa kun qaaliidhaa beeka. Ati yoo dhiifte habiroo fudhataa beeka. Arsiin akka jettu ani dee kolobaan gee jammoo maal jedhani maaf maaqanii baal koloba itti haa ilma maqaa moggaafatuu gartee jette Arsiin. Akkas yaadna fakkaatti irraa hin ture maammaa Arsii kana. Kanaaf maqaan aalima keenyaa maqaa qaali. Dhaamsa isaan qubbiirra ijaaruun deemu. Nama garii dhiiroo foundation jechuun kun qubbiirra ijaaruu ni amu. Muwadaaja godhuuf yaamu. Maali jee namaa galuudhaan. Ammoo foundation jechuun kun jaarmee jechuudha. Mu'assasa jechuudha. Waan takka waan gadhaaban jechuudha. Waan takka waan gadhaabbatu takka jechuudha. Kanaaf qarshiin takka ta'arraan tana bakka san siiseente waan diin. Madarasa jechuun bakka ittiin nuti qabnu sadiiru. Wanni nuti himannu yoo afuri. Tokkoffaa masjiida. Bakki qarshiin tantee keessa yogguu buute lafan bu'u. Lammeessaan majlisa bakka dalasaan itti qaraatu. Meeqa? Lama jaha. Sadeessaan madarasa. Sadiini afreessaan qabrii bitachuu. Qabrii bakka itti owwaala. Bakka itti hanga kana. Bakka itti hanga kana. Itti wal dorgomuun agartee qaba. Ati irraa haftuus wanni san bakkuma ga'e. In yakfur haa'ulaa'i faqad wakkalnaa qawman laysuu bihaa bikaafiriin. Waan Shee Aadam Tuulaa aanaan Kombolchaa lafa dhiisuuf kanuma biroo tokkotti as ba'ee bakkaan ga'e. Oromoon yogguu haasoytu haasoytu kam jetti? Waan si malee ta'u waan si malee ta'u eeyda fiitti fiigi jaa booda aantee afaan si najaawin. Waan si malee hin taane if qaaneessii suuta deemaa boo suuta dhufnaa jee. Hanga ati suuta dhufna armaa jettu ka biroo kan qabeetiin jira achumaan yaammatanii qollofanii ati bilaash hin hafne. Hin hafne hinji. Hafte haa. Waan nama malee ta'u fuuldura taanee deemuu qaba. Gama duraatti taanee deemuu qaba. Hammaaraniis hammaataniis numa dhumti jette Oromoon. Hammaaraniis hammaataniis numa dhumti jedha. Gurra muran gurra irraa muran qaawaan namaa fayyada. Kanaaf abbaa keenya sheeka keenya Sheessan Kombolchaatiitu achirratti ol ba'ee kunoo ana hangana ifnaa qabadhaa hatabadhaa jeegan. Kanaaf aniis isinit dabalamee aniis na lakkaawwattanii isaa bageessa na galfattanii 3 miliyoonii 5 miliyoonuu galchuu qabna aanaan Kombolchaa. Allahu Akbar. Hin galchinu. Baay'ata. Yoo ni galchinayyuu. Allahu Akbar. Burrayyuutti isinirra deemuu deema. Akkuma jettanii Shee Usmaan gad deebisuu deemtan. Yaa magaalaa Kombolchaa, yaa naggaade, yaa warra kuduraa, waa sareen isin nyaattee. Anaatu akkana mudawwar ol qabatee mee ibalu maqaan ta'u beeku, hunda isaanii quxurii isaanii niin beeka. Mee ibalu jee anaa ulaarra dhaabbachuu deemu osoo naasheessan ulaarra dhufu. Kara koree waan kana godhamte dabanii maallaqa nu dabarsuu qaban. Bakka ammaasii nuti maallaqni aanaa Kombolchaa irraa guuramu koree achii irra dabalamuun nuu sirrii lakkoofsa baankii irrattis galchuun feenummaa. Qarshiin takka harma walii qabamti jalqabu. Walii qabamtee akkasuma aanaa Kombolchaa dheengatta yogguunii fi majliisa naannootii gartee firraa haa guddinaa firraa haaromsine jedhanii maallaqa yogguu fuudhan. Kunoo maallaqa kamiidha sheeka keenya. Aanaan tokkoffaarra jiru aanaa Kombolchaati. Aanaan tokkoffaarra jiru. Guyyaa majliisa haaromsine jennee maallaqa Oromiyaa keessaa walitti sassaabamu. Aanaan biroo maal fide beektaa? 30,000, 35, 20, 25. Magaalaa garii maqaa hunda hudiisi waan isiin fide. Aanaan Kombolchaa 100,000 fi wayii fidan natti fakkaata. 100,000 fi wayii fidan. Akkasumarraa eeyna aanaa Kombolchaa ammaas 3 million yogguu if qaban shabaabni keenya gad bu'ee aanaan Kombolchaa araddaa meeqa qabdi jennee laallee araddaa warri kara keenya na kaafne yoo meeqa haa jiraatani. Namni shanyii isiin oolle. Hagaa isiin oolu. Hagaa isiin oolle hoo? Haaba isii oolu. Haaba loliloo sadee isaa. Ifiifuu saalfatee yoo qaanfatee oomisha irratti ni dhufa ifiifuu. Beeytee? Ni dhufani nafani. Tokko namuu ni dhufan. Nuti hanga hawaasa keenyaa warra hafuurii gartee ulamaa keenyaatti urgaa'u naannoo tanaa bakka takkaatu Shee Aadam Tuulaa du'a isaa irra beeyne jedha. Maqaan ta'u bakka naannoo sani. Dhugaan sheeka ta'u du'a isaa irra beeyne jedha. Awwadaa irraa lafa nu galche. Hanga asii. Silaa gurrattiin siyaasaa isaa akkam jedhee si hima. Awwadaa irraa kaanee hanga asii lafa galle. Sheekummaa isaa du'a isaa irra barree jedha. Yogguu kana namni kun walumara Rabbi kaaya. Ammoo osoo Rabbiin deebisee jala deemtaa jetteen ta'a. Nama sammuu jetteen ani nama isa silaa onnatee ee jetteen hin ba'a. Kanaaf nama akkana nama gartee ulamaa meeqa irraa Rabbiin baasa. Ulamaa rakkoo isa hin qabne. Nama addunyaa irratti takkaa gabbee du'a namaan dubbatinii ol ba'ee dubbate addunyaa irraa. Sheeka keenya jannata Rabbi haa hannu. Jannata Rabbi haa hannu. Ana manaa manatti himan niin dadhabee umma zamanaa. Sheeka isaa akkana jiru gal, isaa akkana jiru gal, isaa akkana jiru. Ibalu faadhaa wajjin kan jiru. Ibalu harka qabee deemaa fooqii takka keessa akkana waliin oliyaa. Manaamu manatti himan wallahi haqiiquma jiruu sitti tiyyaa waan argu jiruu qaba. Mataa biyyaa baatii dabalee tana keessa. Namni hogguu isa ja'an mobaayiluma waan ja'amu kan namni fuuluma isaa footoo kaafne jee akka jedhan waan itti yaakeen ba'a waan nuti 15 keessatti arge. Kanaaf namni manaama argu jiru hundi khayrumarraa himuu jiran sheeka keenya. Walaakin laa nuzakkii ala Allaahi ahada. Nuti nama tokko irratti illee waan nama qulqulloomsine. Walaakin narjuu lahu khayra. Wanni nuti sheeka keenya gaabbinu khayriidha gaabbinaaf sheeka keenya. Kanaaf isaa wali Rabbi nu haa kaasu. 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 Biyya keenya biyya diinii fi diinagdee hin beekamte Rabbi nu haa godhu. Biyya diinii fi diinagdee hin beekamte Rabbi nu haa godhu. Yaadaa muraada Rabbi nu haa godhu. Aanaa Kombolchaa magaalaa Kombolchaa kan namni du'a isiniin kadhate Rabbi isin haa taasisu. Amiin naa ja'a. Diinii diinagdeen isinitti haa taa'u.